Odoo isaan hin jirre eenyu diin barsiisu? Ulamaadha kan diin kana babarsiisu. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh ustaz. Waalaikum salaam warahmatullahi wabarakatuh. Jazakumullahu khairan ustaz. Alhamdulillah, rabbiin bagaa jala bultii idaallee walumaanuu nu gahe, alhamdulillah. Jazakumullah sinillee, rabbi umrii isin haa dheeressu khairii keessatti. Kana taasisuudhaan ustaaz, gaafii obboleeyyan keenya tokko akki jedhan, waduu hoggaa jechuudha qaama saalaa tuquun kan nama hiiku tahe, namni yoo isa namaa akka firdee faa jechuudha ka tuqu taate, isa nama tuqeettu hiikkata moo kan ammoo tuqame sanii jedhan, moo lammanuu ni badaa jedhan? Massa falyatawadda yeroo jedhu, namni qaama isaa tuqe haa wadda'atu jedhe. Ka tuqe kana wadda'ata, eenyu tuqe? Uf tuqe jechuudha. Idan tuqallee tuqamallee inni hulaal tuqallee tuqamallee. Tayyib. Tuqaas ta'e wadda'ata, tuqamaas ta'e wadda'ata. Achumarraa qiyaasnee inni tuqanii fi ka tuqes ni wadda'ata jennaan jechuudha. Firdawsal a'laa isaan haa qubsiisu. Ulamaadha haqa kan nu babarsiisu. Ulamaadha haqa kan nu babarsiisu.